qabe. Achi akkas ta'ee ji'a lama booddee piroomesinaa godhee qalabatinaa godhee jechuudha inni jechuudha. Yoo qalabatinaa godheedhu achi gara biyyaatti galii si yaadee minaaminaan jettee haati koo. Achi nan gali. Yoon galu bakka eggiin kanaan booddee akkas ta'ee siisterii kootti seggiin intineedhe amma raacii biraa hin qabu isumatti tanaasaadha beekaa jaalallisni qabeen beeku beekaa isuma jalqabni koos isuma jechuudha. Kezzaa beekaa isatti haasa'ee walitti tuwaasomnu kezzaa gara asin deebi'ee galee maatii dubbisee yoon deebi'u achi odoon wajjiniin jiru beekaa alana wal jaallachaa dhufne anillee jaallachaan dhufee alana beekaa waan hin barbaadellee naa gochuu jalqabee inni namti garuu nama baay'ee narra caaludha jechuudha. Garuu birrii qaba waan hin barbaade naa godha kezzaa utuma jedhu siisterii koo biran taachi mucaa wayii gibbiima siisterii kootitti garuu ishee wajjin hin teenyu goddanyaadha mucaama biyya keenyaati. Ishee janajjanuu jalqabe jechuudha. Achi ishee janajjanuu jalqabe dhoskee jechuudha. Ishee yoo janajjanuu jalqabu achi guyyaa wayii guyyaa sanbataati wal argina minaaminaan jedhe. Wal argina minaaminaan jennaan ishi beekaa jedhee offadhee amma siisteriin koo hin dhageesse beekaa ji'a 3-4 booddee akkanni akkas na daffare hundayyuu dhageesse na gaafattee kezzaa nan dhoskee achi na gaafattee kezzaa silkii isaa barbaaddee isa gaafattee jechuudha kobaatti waamtee isa gaafatte eeyyee akkas taateettiin harkatti anatuyyummoo inimin jedheeni sobee immoo qalabatii kana isaa fuute yoo shennaan jettummoo allafaan argadheen jedheen sobe garuu inni ofii isaatiin naa godhe beekaa ani nan jaalladheerasi ishee nan fuudha minaamin jennaan beekaa ishii jettee dhiiste. Achi ishii jettee dhiiste. Itti fufi ndagaamatti. Ishi jettee dhiiste achi beekaa amma gaa guyyaa wayii sanbatarraa wal argina naan jedhee ishi jedheen innis bishooftumaa mana qaba. Achi ishi beekaa wal argina minaamin naan jennaan tole ishi jedheen uffadhee minaamin achi naa bilbilee amma hin jiru adaamaan naqaati naan jedhe galgala yoo deebinu wal argina naan jedhe sila wal argina naan jettee kaate amma akkamittiin waliin arginu naan jettee atiin jedheen amma beekaa hojiidhaaf natti dawwalanii waan jiranuufi adaamaan naquuf hin jedha galgala nan nufa saatii 11 irraa yeroo sana wal argina naan jedhe. Achi yoo wal argina naan jedhu achi xiqqoo ishee ture beekaa yaaduma koonna taa'u didee akkamittiin sila wal argina naan jedhe amma waliin arginu naan jedhe takkaa'u akkas naan jedheen beeku jedheen qaxxitaa mana isaan dhaqe yoo mana isaa dhaqu baarriin isaa kara lamaanii mana lama baarrii lama qaba jechuudha. Kara oliitiinis baarrii qaba kara gadiitiinis baarrii qaba manni isaa guddaadha. Achi isa gara gadii yoon qosoqqosu inni cufaadha. Isa gara olii yoon qosoqqosu achi intala booddanyaa koo wajjin qullaa majaraa lama taa'anii ciisanii waan biraa godha achi banee itti ol gali. Kezzaa yoon itti ol galu hundee innuftee naan jedhan lammaan jaraayyuu. Siwaamee ka'eeti dubartii biraa wajjin ciisa moo? Lakki sila na waamee walii qaxarree kanee eeshi jedhee wayyaa uffadhee ka'eera. Kezzaa xiqqoo ishee ture hojiidhaaf na dawwalanii galgala nan deebi'a galgala wal arginaati dhiisi beekaa kun amma ba'an jira manaa naan jedhe. Kezzaa beekaa anoo amanuun dadhabee nan ijoollee wayyaa kokaadhee wayyaan baasadhee nan naqe. Kezzaa intalatti wajjin immoo baay'ee walitti siqannaa jechuudha. Jechuun yoon naqu beekaa ciisanii ma jiru beekaa qullaa jira. Riyaa koo wajjiniin guddanne riyaa kooti beekaa walitti baay'ee siqannan intalatti wajjin. Achi inni sin dhuftee naan jedhe beekaa anis nannee isa jarri na hancaala anatu na jechuudha. Kezzaa ofirra deebi'een beekaa waanan godhus na wallaalee nannee umaa waanan dubbadhus na wallaalee kezzaa beekaa nan dhaabbadhee achi beekaa xiqqoo ishee dhaabbadheen nan deeme. Gaafan deemu akka qaana usawi surree isaa hidhachaa akkati yaaddee miti naan jedhan ikkoo maala yaade ija kootiin hin arginu.
akkati yaadde miti dhugaara akkati yaadde miti akkati yaadde miti akkati yaadde jalqabumayyuu otoo fedhii kee malee fedhii kee malee dafare miti namni kun. Hiriyaa kee jechuun nama jalqabaa ture moo akkamitti jechuun wanti irra gahee hin jiru jalqabumayyuu gaafa inni si dafaru isheettee amantee fudhatte otoo hiriyaa otoo maatii keetiin himin otoo nama si dhiyoo jirutti hin himatin isheettee fudhattee jaalala wajjinitti fuftee sana booda hiriyaa kee wajjin argite immoo deebite ammas immoo akkam goote kaa. Elaalika yeroo jalqabaa sana ani biyya hin jiru kan hin jiraadhu yeroo sana Bishooftuudha. Yeroo sana moo han biyya keessa hin beeku. Demoo xiqqoo ta'e yoo nufeyyuu yeroo sanatti waggoota dura koo jiran hundumaatti iyyuu immoo mucaa baadiyyaati miti hamma kana humaa waan tokko nuqetiin qabu jechuudha. Kun naaf hin galu kaa jechuun namni immoo hoolee buleeti miti kan wayi galuuf jechuudha. Achi naaf hin galle kaa beekaa saniin booddee hammaaraacii biraa waan hin qabne dhala hammaaraacii biraa akka hin qabnetti yaadeetanii kan inni isa jaallachuu barbaade beekaa innis hin jaalladhanaan jedhee keessaa akkas ta'ee jeel tokko booddee immoo piroomesinaa godheera qalabatinaa godheera beekaa saniin booddee beekaa waa'ee booddee sammoo waan fedhii koo hundumayyuu naa guutaa keessaa beekaa waanan ta'us na wallaalee unnaa holan immoo jaallachuu jalqabe beekaa isa yoon nabe waanuma duunatti fakkaate beekaa saniin booddee waanuma hin jiraan. Achi beekaa gaafa intalatti wajjin arge keessaa isheen manatti haftee inni na duukaa fiigee achi beekaa noo fiigee manatti galee umaan dubbannee achi bilbila naa bilbiltee na amansiisuu barbaadde beekaa maal jettee na amansiistere jechuudha keessaa anoo siisterii koottan hime ishee akka tasaa ta'e siisterii koo wajjin wal baraniiru akka tasaa ta'e mana isaa dhaqeen ture achumaanii ishee wajjin argee minaamin jennaa keessaa beekaa inafee achi goddanyoota isaa walitti nu araarsanii amma kana godhee itti naraarame waan si dhibu keessaa itti naraarame illee akka kana inni algaa wajjin gaafa inni si dafaru maatii kee obboleettii kee dhoksitee gaafa inni dubartii biraa wajjin ciisu immoo himuu dhaqxe ishee. Kaayi ati akka kanaa miti kaayi baay'ee xiqqoodha dhugaa xiqqummaa yuutuun ta'in iyyuu immoo hin beeku beekaa mucaa baadiyyaatti guddattee dhalattedha beekaa naaf hin galu amma kana humti tokko naaf hin galu beekaa faaraa wayiiti waan namni natti hima hundumtiyyuu dhugaa natti fakkaata. Achi beekaa nanniisee achi beekaa Bishooftuu tuuman jiru keessaa mana barumsaallee haddaan kutee keessaa faabrikaa galee hojjechuun jalqabee odoo man jedhu keessaa hani siisteriin koo gara biyyaatti galtee gaaf isheen gara biyyaatti abbaan manaa ishee jijjiirraa argatee jedhu anis isa dhiisee hin deemu jedheen asuma ijoollee wajjin taa'uu jalqabe jechuudha. Ijoollee wajjin taa'uu yoon jalqabu Finfinneen naqaan jedheen achi Finfinneen akka yaadateetti namni kun yeroo lama si ajjeese si galee tokkoffaa si daffaree hin cal'istee nama biraas irratti otuma ijji namni sitti himee miti ofii kee otuma ijuma keetiin iyyuu argitee ammas immoo hin dhiiste isa sadaffaa immoo du'a eeggachaa jirta jechuudha ishee. Wanti inni na godhee monarraa gargar bahee odoo duuti koo bareedaadha akkan hin jiraanneef akkan hin duunitti na ajjeesetti kan inni narraa gargar bahee immoo jechuudha. Isa caalu tafe yoo ta'u achi beekaa Finfinneen naqaan jedheen Finfinneen deema innaan innattuu naan jedhe. Finfinneen naqannaan innattuu naan jedhe keessaas bilbila koo inni intinii godhateera hidhatee jira jechuudha keessaa dhokadheen naqe. Dhokadhee yoo naqu achitti hojiin jammaree achi eessa jirta minaan jedhee na caqacaqa yeroo baay'ee achi beekaa macarrashaa torban tokko booddeen akkas yaanoo Finfinneen deemee Finfinneen intinii dhaqee Finfinneen dhaqeen jedheen. Gaafan Finfinnee deemu hojii achiin hojjedhu jammaree an kanaafiyyuu maal qabaree achitti wal arguu dandeenya anis dhufee si arguu nan danda'u maa rakkoon qabu minaaminiin jedheen achi hin deeminin siin jedhe miti minaaminiin naan jedhe achi inni yeroo sana akkan deemu hin barbaadu inni akkana fuudhu hin barbaada. Akka inni akka anaan akkana fuudhu barbaada jechuudha. Garuu immoo amala isaa keessatti dubartii ma tokkoon taa'uun barbaadu ni beekaa yeroo baay'een irratti qaba jechuudha. Achi beekaa yeroo baay'eedha kan inni
qaama yoo ta'u baate iyyuu silkiidhaan iyyuu yeroo baay'eedha kan waan kana irratti qabu garuu immoo jiramti ree waanan jaalladhuuf irran darba beqa baay'een jaalladha yoon itti dubbadhe waan inni na dhiisu faa beqa waanuma inni na dhiisu faa natti fakkaate na sodaadha beqa jeluma shushuka beqa akkuma akka gabbarsuu tokkotti kan inni wajjiniin jiraadhu jaalala keessa ba'ee jechuudha keessa odooma akkasittiin jirru finfinneen naqee achitti wal arguu jalqabne hin dhufa wal arginaa anis nan deema Bishooftuu odooma jedhuutuma jedhu guyyaa wayii sanbata dha jechuudha sanbata galgalachi walinaa somnaga walinaa somne tuma walinaa somnu achi beqa wixata hin beektu miti achi lama gaafa dafinoos sanyoo jechuudha sanyoo naan dawwalle sanyoo naan dawwalle keza sanyoo naan dawwalle achi lama folle naan bilbille hindi maal ta'e naan bilbille achi maal ta'e naan bilbille jedhe maal ta'e naan bilbille maalidha wanti naan bilbilleef hin jedhe achi guyyaa silkii masaa cufatee jechuudha silkii isaa cufatee guyyaa meeqa ga'ee guyyaa sadii bulee achi kamisa naa dawwale kamisa yoo naa dawwalee dhu beqa silkii isaa beeyanas bilbilee maal taateeti sagaleen kee affalamee jira obse sagaleen kee affalamee jira erfoonirraa buqqisi ishi siduu kan jira amma haasa'e sirriitti haasa'e achi guyyaa 4 booddee naa bilbile guyyaa 4 booddee maal taateeti kan itti naan bilbille amma kana maaliif turte takka yoollee immoo bulleen beennu beqa yeroo hundaa gizee hunda namallee galgalallee walii dawwalla beqa gaama fiqireenyaa dhagaa mitiire wal jaallannee jirra kaza beqa odooma akkasittiin jirru guyyaa wayii qidaamee achi nan bilbileef qidaamee yoon bilbiluu fi wixata kamisanaa bilbilee kee jimaata oole qidaamee yoon bilbiluu fi narraa kaasu dide achi ammas torbeesaa qidaamee hoolee dafinoosaa yoon bilbiluu fi kanaan booddee galgala naan bilbileen anatu sii bilbila ani kanaaf iyyuu naan jedhe akkasumatti beqa otoo simmiitii kon eeggatiin waggaa 2 fi ji'a jaaminaamini wal jaallanne kaza amma sana keessatti beqaan illee nama biraa hin beeku beqa baay'ee man jaalladha achi gaafa lammaffoo sanaa bilbilee ani kanaan dura sittimuun sodaadhee akka tasaa ta'e nama wajjin wal bareen ture akka tasaa ta'e isheen immoo biyya laa turte biyya laa gaafa turtu amma immoo hojii see fixattee si booddeen baree hojii see fixattee gara Itoophiyaa dhufteetti kanaaf iyyuu qidaamee dheengaddaan ishee fuudhe kanaan booddee bilbila koorratti hin bilbiliinaan jedhe yeroo qalbii akkasii na dhiisi booti immoo maal qalladdaan jedheen dhugaa waaqanaan jedhe dhugaa waaqaan jedheen dhugaa waaqanaan jedhe anoo namanu beqa namanu innaan achi goddanyoota koo mucaa wayii jirti isheetti dawwalee ani nan fuudhee qidaamee darbeen fuudhee waan ta'eefi kanaan booddee beqa sammuma ishee tasgabbeessi waan hin godhuun qabu beqa nama wayiin fuudhee minaamin jedhe akkuma tasaatilaa birriidha jedheetti hirkatee kezaa niitiin baay'ee aftaamiidha inni mucaa hamboodha isheen immoo arargeedha jechuudha kezaa yoonni fuudhu beqa makiinaa faa bittee fi beqa baay'ee nama guddoodha yoonni fuudhu makiinaa faa bittee fi fataasa gootee beqa akkas kezaa biraazarii isaattan dawwale biraazarii isaatti yoon dawwaleedhu akkas naan jedhee dhugaa moo sobaa ennaan anuyyoon beeku anaaniyyoo akka naan jedhe dhugaa ta'ee soba ta'ee hin beekuun jedheen kezaa beqa nan taa'amoo nan ijaajjaree waanan ta'uu nan nabee kezaa na dhukkube beqa jechuun amanuun nan dadhabee na dhukkubee achi beqa guyyaa 3 mana hakiimii galeen achi guyyaa 3 booddee nabee kezaa amanuun dadhabee achi dawwalaa fi dhufee na gaafatan noon sobaan jedha beqa amanuun dadhabee akkoo nama sammuu dhabeen ta'eega achi beqa amanuun dadhabee achi amanuun dadhabee gaafan jedhu ji'a lama booddee naa dawwalee gudiin ta'eef naan jedhe
Aannan niitiin fuudhe sun nama haadha manaa qabudha. Ijoolleen ishee gurguddoo si caalu. Ijoolleen ishee gurguddoo si caalu. Amma gaa cubbuu kenna qabe. Anoo lafa kanarra sin jiraadhu ofin ajjeesaa maatii kottis maal jedheen himaa anoo guddiin ta'e nama hin beektumaa asilayyuu birrii maattee gaggabdeetti buuteen achii bakka rakkoon qabu maal taare gadhiisi kaa naanna fuutaan jedheen isuma dhugaan jedhaanii. Ijoolleen achi gaasana hin maraataati naan jedha sammuun kee nagaaramtee naan lakkii ji'a lama mamiin jedheen ji'a lama koo xiqqoodha beekaa ji'a lama xiqqoodha maa ji'a lama fuudhamoon jedhe beeqaanuma fuudhaan nominaamin jedhee wakabaatuma achi beekaati sammuun kee iyyuu sirrii miti. Sammuun kee sirrii miti akkasin ta'in maaloo innoo borsi dhiisee deema maal taate si dhiisee inni birriidha jedhee nama biraa fuudhee minaamin akkamittiin akkas taata beekaa hin nagawan immoo jara hin nagawu beekaa ji'a lama jechuun xiqqoodha. Naanna fuuchuu danda'anus kanaan dura jiniin turre waan ta'eef jedheen ofumaan falma kaa ofumaan falma achi beekaa ana naquuf nagara godheen attaasawu jalqabe beekaa dabalaa gadhiisee achumaan beekaa. Haadha manaa gagadhiise ka mucaa guddoo qabdi mucaan isheeyyuu heerumteetti ammala hamma kana heerumteetti mucaan ishee jechuudha. Hin beeku inni garuu. Achi abbaan ijoollee dhufee qabate niitii jechuudha. Manatti dhufee qabate haadha. Silaama waxaatiidha kan birrii dhaqee makiinatti bitu yoo umurii ishee du'aaf jireenya gidduu jiraatte yoo ta'e malee waggaa 40 ol yoo dabarte malee isaa fiddeetu enna. Ishi gudii qabayyuuti gaafa rakkatu dhufee sitti mata yundoo sammuun qabu ishi. Maraatee namaan keessa nu maraattani. Achi inni maal maraate anatu maraate malee keessa beekaa amanuun dadhabee galgalana bo'a ganama nan bo'a isa malee waan tokko natti mul'atu beekaa yeroo hundumaa galgalli koo ganamni koo boo'icha beekaa nan bo'a beekaa waan illee na dura deema waanumallee beekaa jiramtiire akka waan lafa kanarra hin jiraanne beekaa waan lafa kanarra hin jiraanne garuu immoo waan lafa kanarra hin jiraanne fakkaata malee duummoo barbaadu tun beeyyuu immoo du'ayyaanne la yeroo san akka kana dhiiraa jedhanii of ajjeesuun hin jiru malee silaa ofin ajjeesayyuu natti fakkaata. Achumaanii akkasittiin utuu jiru beekaa naa dawwala gayoonni naa dawwalu gammachuu nama raadhalaa gammachuu natti nan gammada nama fuudhee haadha mana dhiisee haadha mana nama biraa fuudhee nan iyyuu yoonni naa dawwalu gammada beekaa maaliifi tokkoffaa na goddeera utuu nattaasa'ee arra nattaasa'ee boriinsaa nan fuudhe naan jedhe amanuu hin dandeenye jechuudha. Lammaffaa deemmoo baay'ee man isa jaalladha beekaa jaalala naaf qaba jedhee man beekaa jiramtiire yeroo hunduu waan sammuu koo birriidhaanii kan inni naattaalalu yeroo baay'ee malee jaalalaan miti beekaa jiramtiire eeggasii naa gale birrii hin qabaa waan barbaade naa gochuu hin danda'a yoo namaa wajjin isaa argellee birriidhaan inni irra darbaan beekaa wayyaa bareedaa naa bitaa caammaa bareedaa naa bitaa ani koo waan si jaalladhuufan kana sii godhamnaa minnaan jedha sobee jechuudha. Achumaan inafee beekaa nama hamanuu illee natti ulfaatee galgalaaf ganama nan bu'aa odoo walittiin kuti yeroo hundumaa galgalaaf ganama nan bu'aa hojii natti hin tolu haasaan namaa natti hin tolu beekaa nan gaddaachi beekaa waa an ta'e immoo natti himachuudha yaada isaa hundumayyuu immoo kanaafan akka godhee kanattan akka godhee minaaminii beekaa cubbuun keenya qabee minaamin jedha achi kontirbaandii immoo dabarsaa jechuudha. Kontirbaandii dabarsaa achi Jibuutiidhaa fi intinii gidduutti dirre daawwaa gidduutti qabamee hidhame gaafa hidhamu ji'a ja'a ol hidhame jechuudha. Achi ji'a ja'a ol san hidhame jechuudha. Nan cannaqama beekaa hin du'e sanni ji'a ja'a hidhame achi hin du'e beekaa jedhee nan cannaqama beekaa hin du'e malee odoo jiraatee naaf bilbila minaamin hin jedha achi bilbila goddenyoo isaarratti yoon bilbil ati koo sammuun kee nagaa mitiin naan jedhe maaliifi hin jedheen goddenyaa isaatiin inni hanaan iyyuu natti nimne akka haadha manaa fuudhee odoo sittaasa'u ganama sittaasee galgala haadha manaa fuudhee amma immoo waa'ee isaatiif cannaqamtaati maasi gasharee yoo du'e naan jedhe yoo oduu lafa qabatu maasii gashareennan waan baay'ee wajjiniin dabarsine miti minaamin jedheen bo'aan itti haasasayyuu bo'aan itti haasaa waan baay'ee wajjiniin dabarsine minaamin mitiiree akkamittiin akkas naan jetta minaamin jedheen nan maraadha achi beekaa kanaan utuu ta'ee jiru beekaa inni haadha manaasaa haati manaasaa isiin sin barbaadu ani isa kanan barbaada
Kanaafiyyuu jettee isaa wajjin walitti deebi'an. Achi galgalaaf ganama wal jeequ galgalaaf ganama wal loluu waliin galan achi jammar jedhee cubbuun kee amma lafa kanarratti akkana gaafate kanatti waanan qabu harkaa balleesseedha cubbuun kee nanniisuudha achi mana saasa bishooftuurra karaatu ba'ee beqqaan cannaqamee lafa dhaqu dhabee waan godhu dhabee achi makiinaansaa inni isheen bitteef ittiin garagalee isaan garagalee caccabee tokkollee hin hamne jechuudha. Beqqaa qoromsa gara qoromsaatti beqqaa natti hima beqqaa waan baay'ee jechuudha. Saniin booddee hirraanfachaan dhufee maqaa namaa hin dhumne waggaa lama nama tokko guyyaa tokko dhiira harkaan qabee hin dubbifne achi utuun dhiira tokko harkaan qabee hin dubbisin achi yeroo man biyya dhufuuf kee kana paaspoortii jammaru keessan nama wajjin wal baree keessaa inni immoo fuuchuu barbaada malee akkam biyya dhaquu hin barbaadu. Achi beqqaa deemtu naan jedhe nan deema beqqaan jammareera. Ati carra qabeettiidha hundumtuu si fuudhuu barbaada maal qabdaati maal taate maaltu sirra jira fakkeenyaaf kan nama hawwatu fuudhaaf heerumatti ati daftee namni fuudhaaf heeruma si gaafata. Hankeenya bilookiidhaan nu geggeessu wal fuuna gaafan jedhu bilookii na godheetu na gaambolee maatii keetti galee na arrabsa. Hankee dafanii si fuudhu. Carraa qabdaati akkas taanaanoo. Eshi koppiilinkii godha kun iddoo mana gashaa rabbi fudhataa fi kun inni lammataasu si fuudhu barbaade. Inni lammataasu si fuudhu barbaade. Amma tokko koppiidhaan gaafatamtee taate namni nu gaafate hin jiru waggaa 26 guutan namni na gaafate hin jiru guyyaa tokko si fuudha naan jedhe. Sin jaaladha namni naan jedhe sin fuudhan. Namni sin fuudha naan jedhe hin jiru obboleetti achumatti nyaannee deebina namni naan jedhe malee jaalallee bichaadha malee nama abbaa manaa ta'uuf karoora qabu keessa jiru hin jiru. Maal taate ati? Kuma 20 naa gashaa eeshi. Achi akkam biyya laachaa dhaquu hin barbaanne ani immoo jammareera yeroo sana garuu paaspoortii minaamini ashaaraa iyyuu hin xunne jechuudha. Innuman galmaa'e malee beqqaa fedhiin koo biyya laa dhaquudha malee waan akkasii immoo miti. Achi beqqaa amma paaspoortii fudhadhee jammaree siyoosii baradhee minaamni tojjiniin turre jechuudha. Walitti haasaa turre achi deemnii beqqaa naan jedhee innis hojii magaarii qabu waan ta'eef. Waa'ee isaa nutti himne inni nama akkamiitii akkamitti wal argachuu dandeessanii amalli isaa akkam isa duraa immoo akkam goote yeroo isa kanaa wajjin walitti ida'amtee minaamin isa nutti himale nu hubachiisi akka duukaa jiraata turte nutti. Ilaa inni duraa beqa afeera mitiire isa duraa niitiinsaa ani sin barbaadu niiti abbaa manaa isa duraatiin sin barbaadu aniifati waliinneeti kan hin biyya laa dhaqe kanaafiyyuu amma immoo jireenya aaraa jalqabeera waan ta'eef abbaa manaa koo isa kana isa lammaffaa kana naa wayyaa itti achi walitti deebi'ani ka yoo walitti deebi'an beqa hanis irraanfachaan dhufe jechuudha irraanfadhee waggaa lama jechuudha waggaa lama booddee wal argine. Wal argine isa kanas bishooftumatti kan inni bareechuudha finfinneen taachi finfinneedha gara bishooftu dhaqeen kan inni wal barre immoo isa kana wajjin taaskii keessatti finfinneedha gara bishooftuutu dhannu taaskii keessatti wal barreechuudha. Taaskii keessatti wal barree inni hojii gaarii qaba achi beqa nama jechuun nama deemedha gaafan siin jedhu nama fuudhaaf ga'ee darbedha inni jechuudha. Achi nama fuudhaaf ga'ee darbedha achi nama fuudha barbaada jedhee beqa waa'ee fuudhaa natti taasisuu jalqabee achi ani immoo lubbu eessarra darbe nama fuudhaaf irra darbe eessatti darbe darbeera beqa umuriin isaanii 35 minaaminiin ta'a. Hojii kan jedhu hundumtuu warra nyaatee quufee warra ishee babaasuuf kaa'edha carraa eebba qabdaa dhaqee warra nyaatanidha. Warra nyaatan bichaa natti qabe beqa. Maal eebbaa qabeenyaati isaaniiti? Achi akka biyya laa dhaquu hin barbaanne ani immoo biyya laa dhaquu barbaadeera jalqabeera shaaraan tunne garuu galmaa'eera achi beqa amman soosii minaaminii kana jalqabu waanuma wajjin ture jechuudha waluma wajjin turre na gargaaraa ture waan hundumaa keessatti na wajjin ture jechuudha na gargaaraa ture. Achi beqa na gargaaraa ture odooma jedhu gidduutti meedikaala irratti kan kufe jechuudha meedikaala irratti kan hin kufe immoo coggaarraan koo baay'ee na dhukkuba achi coggaarraa keessi dhukkuba
naan jedhanii na kuffisan yoo coggaarraas keessi dhukkuba naan jedhanu anoo hamma sarran deebi'a malee hin taa'u ineeruumuun jedhe ineeruumu beqqaan jedhe achi beqqaa coggaarraa see dhukkuba gaafsan wajjin inni coggaarraa ishee dhukkuba kanaafiyyuu coggaarraa ishee baay'ee dhukkuba waan ta'eef gaafa hospitaala jedhanuuni jechuudha baay'ee magammade beqqaa hin gammade waan godhu wallaale beqqaa coggaarraan keessi dhukkuba hin fayyitu beqqaa sumatti haftaminaa minnaan jedhe achumaan beqqaan immoo takka taa'ee mannaqee meedikaala galaa birrii mabbaa malee minaamin jedhe achi nannaqee ammas gaafa naqee deebee galu coggaarraan keessi fayyeeraa naan jedhan achi beqqaa nan deebi achi ilaal yeroo coggaarraan kun dhukkube sana gidduutti gaa ishi beqqaa naqu sijjamir biyya laa dhiiseeraa indeemu beqqaa eggi coggaarraan kun dhukkube minaamin hin jedhe beqqaa ammaaraacii biraan qabu amma eggin biyya laafee isumattan hirkadha dheetan kan inni indeemu beqqaa jedheen achi beqqaa ijoolleen tokko immoo mee torban tokko waanii qabbanaa nyaadhuuti dhaqiitii ilaalamii fayyuu dandeessa minaamin naan jedhe achi yoo ta'e sin taa'een naqe yoo mana kiimii dhaqu maa fayyiteettaa coggaarraan keessa hin dhukkubuu naan jedhan anoo mana kiimii dhaqeenan iyyuu warraa coggaarraan kee nagaadhas naan jedhanii beqqaa deemuun koo murteedhaan jedheen walii galleerra miti hin deemuu coggaarraa konna dhukkubaa hin naqu sijjammere gima dhaquu kooyyuu waaqayyoon jaallanne ta'uu danda'a kanaaf asitti qonna qoreen jenne atennaani beqqaa yaadan kaasee beqqaa akkas taanaan yaada kaaste miti dhiisi beqqaan immoo eggii aasaa kee anarra gooddanyoota kee dhageesse waan tokko murteessinee kaane eggi nama biraa dhageesse nagaan naa turi giiftii godhe bilbila koo bilookii godhe ka bilookii nyaachisee achaanis isaa wajjin wallollee ji'a tokko booddee biyya laan dhufee inafe beqqa inafe amma immoo galgalan dhufa abbaa manaa naa barbaade.